Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diinjaarrachuun tonaaf cimtee ittiin Rabbiif jaadhisaa waan akkanaa marti kennaa wal fuusisaa daandii diin irratti. Maqaa Rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qabaa saaruka furgugaa isaanii furgugee buusa moggaa moggaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra qalbii maraa naaf naqa koodhugaa. Alhamdulillahi arraas wal garreegaa waliin nu deebisee Rabbiin wagga waggaan. Baaga jiraattanii wal garree baabagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa kan nu caalaa jiru jaalatan gartegaa jibbeen godaansinne tun Rabbiif dalagaa umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabse ibliis dagaan achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis waggaan. Eega lubbuun turre geenye nutis waggaa feetus didduu sansiif ni nima boodhugaa Rabbitu naaf ragaa ansiin ga'e irratti kennaa wal buusisaa daandii diin irratti. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diinjaarrachuun tonaaf cimtee ittiin. Rabbiif jaadhisaa waan akkanaa marti kennaa wal fuusisaa daandii diin irratti. Maqaa Rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qabaa saaruka furgugaa isaanii furgugee buusa moggaa moggaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa. Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra qalbii maraa naaf naqa koodhugaa. Alhamdulillahi arraas wal garreegaa waliin nu deebisee Rabbiin wagga waggaan. Baaga jiraattanii wal garree baabagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa kan nu caalaa jiru jaalatan gartegaa jibbeen godaansinne tun Rabbiif dalagaa. Umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabse ibliis dagaan achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diinjaarrachuun tonaaf cimtee ittiin Rabbiif jaadhisaa waan akkanaa marti kennaa wal fuusisaa daandii diin irratti. Maqaa Rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qabaa saaruka furgugaa isaanii furgugee buusa moggaa moggaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra qalbii maraa naaf naqa koodhugaa. Alhamdulillahi arraas wal garreegaa waliin nu deebisee Rabbiin wagga waggaan. Baaga jiraattanii wal garree baabagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa kan nu caalaa jiru jaalatan gartegaa jibbeen godaansinne tun Rabbiif dalagaa umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabse ibliis dagaan achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis waggaan. Eega lubbuun turre geenye nutis waggaa feetus didduu sansiif ni nima boodhugaa Rabbitu naaf ragaa ansiin ga'e irratti kennaa wal fuusisaa daandii diin irratti. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diinjaarrachuun tonaaf cimtee ittiin. Rabbiif jaadhisaa waan akkanaa marti kennaa wal fuusisaa daandii diin irratti. Maqaa Rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qophaa saaruka furgugaa isaanii furgugee buusa moggaa moggaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra halqii maraa naaf naqa koodhugaa. Alhamdulillahi arras wal garregaa waliin nu deebisee Rabbiin wagga waggaan baaga jiraattanii wal garree baabagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa kan nu caalaa jiru jaalatan gartegaa jibbeen godaansifne tun Rabbiif dalagaa. Umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabsee ibliis dagaan achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diinjaarrachuun tonaaf cimtee ittiin Rabbiif jaadhisaa waan akkanaa marti kennaa wal buusisaa daandii diin irratti. Maqaa Rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qophaa saaruka furgugaa isaanii furgugee buusa moggaa moggaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa. Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra halqii maraa naaf naqa koodhugaa. Alhamdulillahi arras wal garregaa waliin nu deebisee Rabbiin wagga waggaan baaga jiraattanii wal garree baabagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa kan nu caalaa jiru jaalatan gartegaa jibbeen godaansifne tun Rabbiif dalagaa. Umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabsee ibliis dagaan achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis waggaan eega lubbuun turre geenye nutis waggaa feetus didduu sansiif ni nima boodhugaa Rabbitu naaf ragaa ansiin ga'e irratti kennaa wal buusisaa daandii diin irratti. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diinjaarrachuun tonaaf cimtee ittiin Rabbiif jaadhisaa waan akkanaa marti kennaa wal buusisaa daandii diin irratti. Maqaa Rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qophaa saaruka furgugaa isaanii furgugee buusa moggaa moggaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra halqii maraa naaf naqa koodhugaa. Alhamdulillahi arras wal garregaa waliin nu deebisee Rabbiin wagga waggaan baaga jiraattanii wal garree baabagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa kan nu caalaa jiru jaalatan gartegaa jibbeen godaansifne tun Rabbiif dalagaa. Umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabsee ibliis dagaan achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diinjaarrachuun tonaaf cimtee ittiin Rabbiif jaadhisaa waan akkanaa marti kennaa wal buusisaa daandii diin irratti. Maqaa Rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qophaa saaruka furgugaa isaanii furgugee buusa moggaa moggaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra halqii maraa naaf naqa koodhugaa. Alhamdulillahi arras wal garregaa waliin nu deebisee Rabbiin wagga waggaan baaga jiraattanii wal garree baabagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa kan nu caalaa jiru jaalatan gartegaa jibbeen godaansifne tun Rabbiif dalagaa. Umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabse ibliis dagaan. Achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis waggaan. Eega lubbuun turre geenye nutis waggaa feetus didduu sansiif ni nima boodugaa rabbitu naaf ragaa ansiin ga'e irratti kennaa ol buusisa daandii diin irratti. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diin jaarrachuun tonaaf cimtee ittiin. Rabbiif jaadhiisa waan akkanaa marti kennaa wal buusisa daandii diin irratti. Maqaa rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qabaa saaruka furgugaa isaaniin furgugee buusa moggaa moggaa rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa. Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra qalbii maraa naaf naqa koodugaa. Alhamdulillahi arraas wal garreegaa waliin nu deebisee rabbiin wagga waggaan. Baaga jiraattanii wal garree boobagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa. Kan nu caalaa jiru jaalatan garteegaa jibbeen godaansifne turrabbiif dalagaa. Umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabse ibliis dagaan. Achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diin jaarrachuun tonaaf cimtee ittiin. Rabbiif jaadhiisa waan akkanaa marti kennaa wal buusisa daandii diin irratti. Maqaa rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qabaa saaruka furgugaa isaaniin furgugee buusa moggaa moggaa rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa. Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra qalbii maraa naaf naqa koodugaa. Alhamdulillahi arraas wal garreegaa waliin nu deebisee rabbiin wagga waggaan. Baaga jiraattanii wal garree boobagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa. Kan nu caalaa jiru jaalatan garteegaa jibbeen godaansifne turrabbiif dalagaa. Umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabse ibliis dagaan. Achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis waggaan. Eega lubbuun turre geenye nutis waggaa feetus didduu sansiif ni nima boodugaa rabbitu naaf ragaa ansiin ga'e irratti kennaa wal buusisa daandii diin irratti. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diin jaarrachuun tonaaf cimtee ittiin. Rabbiif jaadhiisa waan akkanaa marti kennaa wal buusisa daandii diin irratti. Maqaa rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qabaa saaruka furgugaa isaaniin furgugee buusa moggaa moggaa rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa. Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra qalbii maraa naaf naqa koodugaa. Alhamdulillahi arraas wal garreegaa waliin nu deebisee rabbiin wagga waggaan. Baaga jiraattanii wal garree boobagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa. Kan nu caalaa jiru jaalatan garteegaa jibbeen godaansifne turrabbiif dalagaa. Umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabse ibliis dagaan. Achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diin jaarrachuun tonaaf cimtee ittiin. Rabbiif jaadhisaa waan akkanaa marti kennaa wal fuusisaa daandii diin irratti. Maqaa rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qophaa saaruqa furgugaa isaaniin furgugee buusa moggaa moggaa rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra qalbii maraa naaf naqa koodhugaa. Alhamdulillahi arraas wal garreegaa waliin nu deebisee rabbiin wagga waggaan. Baga jiraatanii wal garree bagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa kan nu caalaa jiru jaalatan gartegaa jibbeen godaansinne turrabbiif dalagaa umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabse ibliis dagaan achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis waggaan. Eega lubbuun turre geenye nutis waggaa feetus didduu sansiif ni nima boodugaa rabbitu naaf ragaa ansiin ga'e irratti kennaa wal fuusisaa daandii diin irratti. Gabbarri qaalawee dargaggoota irratti bultii diin jaarrachuun tonaaf cimtee ittiin. Rabbiif jaadhisaa waan akkanaa marti kennaa wal fuusisaa daandii diin irratti. Maqaa rabbiitiin darbadha koodagaa maqaa isaa lokkifnaan darbeen baasu hagaa deemus tabban bahu dadhabeetiin mugaa. Maqaa isaatiin qophaa saaruqa furgugaa isaaniin furgugee buusa moggaa moggaa rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa. Rabbii geessee baasee buusa kullee lagaa gurra qalbii maraa naaf naqa koodhugaa. Alhamdulillahi arraas wal garreegaa waliin nu deebisee rabbiin wagga waggaan. Baga jiraatanii wal garree bagaa hedduudha kan du'e itti cufan dhagaa kan nu caalaa jiru jaalatan gartegaa jibbeen godaansinne turrabbiif dalagaa. Umriin isaanii dhumnaan seensise san lagaa kan hin duutu jechuun dabse ibliis dagaan achi dhaynaan addaan baate sobaaf dhugaan eega lubbuun turre eyne nutis.